Si galaami. Gizee si bira dhufe wanni dagadhuuf maali? Inni kostorri jedhee fuula kaleessa galgalaatiin dhufuu ni danda'a bara. Aarii kaleessa galgalaatiin dhufuu ni danda'a. Mee argite kaleessa isiin harka meeqa gasi darbite? An takkitti gassin darbine gassi darbuurra jedhee gizee mata as ergattu diskilaan sirra godhee dhiise oof godhee. Gizee asitti ergadhee jedhetti ammoo fuula bareedaan si waliin haasa'ee odoo gassin darbin ol sin darbin waliin haasofnee addaan deemne. Kun kabajaa kan keetiif jaalala siif qabu agarsiisu. Naafsi kalee arraarannee nagaan hojjaan baane. Biyaansi maakiin natti aartullee akkana hin gootu si galee maakiin natti aartullee akkana hin gootu. Makiin sitti aartullee akkas hin gootu miqoo ishiin argita. Hin gootu maakiin. Na eegi kaa amma bar waa qabadhee dhufee baran waa qabadhee laal kaa sitti garsiisa qoy makiin sitti bar kana bar rakkoon kan kee maal inni an dubartiin irratti hin faarsin siin jedhee jira ni argitaa qoy. Makiin sitti aartullee bar an amma kana poostii godhe bar an amma kun poostiidha an poostii godhe malee wayii waa onna dhe qoy hin argitaa si hin argitaa si agarsiisaa qoy. Jaalfaddiin na dhaadataa tureyyuu malee. Maal naa godhi siin jedhe. Har'a uummata duratti agartaa. Yoo haga fedhe si dhaadate maal si godhaa meeqan qoy si garsiisaa qoy mee maakii mata kana afaan guuttattee faarsite kana waan isiin godhaa turte kaleessa galgala si garsiisa. Idiriisii waliin ammas gurbicha tokko ol galfattee kaasee akkasitti ati salphattee sii bira akkasitti gad darbuutte waan isiin godhaa turte si garsiisaa qoy. Anaga mormii hagana ga'u muluu komantii jaalfadiiroo jalatti gaggeessu garee fiirra. Laal. ስሚ አሁን አንገናኘው አስብበታለሁ። የምን ማሰብ ለመገናኘትም እኔ እኮ ዝም ብዬ የምገኝ ሴት አይደለም። መጀመሪያ ማሰብ አለብኝ። ከኢድሪስ ጋር ሻይ መጠጣት አለብኝ ወይስ የለብኝም? እንዴት ነው? Ay maakii. Na ajaa'ibaa bara argite libbistikii hidhii walii godhanii Idriisiin argee buna waliin dhuguu qaba moo buna waliin dhuguu qaba itti yaaduu qaba. Ukkoo akkas jette an maakiin akkas an bar jechuun yoo ta'e illee bar qooseetiin darba malee akka itti na ilaaltu sanii miti keessa kan koo hin beekta jechuudha baay'istee keessa kiyya beektan jedhee yaada. Ati ammoo akkuma waan nama wannoo tokkotti rakkoo hin qabu kenniif bakka. Adi rakkoo hin qabu. Amma kana kaleessa ol galfattee waliin na ilaali. Dhaga amma dhugaa an haga jiru addunyaa tanarra jiru bakka barbaadde jiraadhu bakka feete jiraadhu sima jaaladha. Yoomuu kana keessaa baatu miti dhugaa rabbii jechuun. Turtee gana jaalachuu eegalte. Wallaahi ture. Kun dhugaadha garuu an bar waan qostu faana faana. Jaalala kun walaa kanaa fi. Kaleessa sa'aatii ati biraa baate san irraa qabdee osoo boottu zuurii itti azaanan biyya tanaa zuurii jechuudha. Sa'aatii ati biraa deemte san irraa qabdee osoo boottu zuurii itti azaanan. Ishii maal jetta kana? Ay maakii ay maakii ay maakii. Amma mee garumaan dubbanna si. Ani ati baate na biraa baatee fi na biraa garuu irra turee jira hin kijibu onlaayinii irra turee jira. Garuu viidiyoon kun kan duraa immoo kan ammaati. Maal uffata isiin kaleessa uffattee nu waliin turte hin beektu? Dhugaa dubbachuudhaaf haati faatee qallaalee nan aarsine baay'ee waranyaadha dhugaa rabbii jechuun ijoolleen kun dhugaadhaafis walaa jaallatanii sobaafis walaa jaallatani bakka kanatti ishiin nam guddoodha dhugaa nama mucaa kanaan gitu miti jechuudha oduma waan fedheyyuu ta'e maaltu akkana ishii itti hanqaraaqaree ishii dhaabe maqaa Yesuusin hindi viidiyoo hunda isaa fiddee itti argisiisti maal ishiin namni akkanaa dara rabbi na aarsite dhugaa. Maakiin qiyaamaan buuteerti. Ayii sobaa ummanni sobeera. Osoo ija kiyyaan argu moo ija kiyya maan kanaan osoo argu moo akkami soba naan Nama warri TikTokii kun haa galatooman isaa wallaahi warra TikTokii kana baay'ee isin galateeffadha jechuudha. Maaliif jennaan? Waan namni tiktookii kana keessatti haxxishoo jennaan isin fuutan osoo ani hin haxxifatin isin fuutan. Bar kanaaf isin jalanna bar warri tiktookii kun wanni isin obsuu hin dandeenyeef jechuudha. Gizee nu dhufnee haxxishoo jennee shaashiin osoo narraa hin bu'in narraa bu'uu isii osoo ani hin argin isin argitan. Fuutanii jechuudha viidiyoo kana qab gootanii gubbaa kanarratti. Kanumaaf bar isin jaalanna bar. Amma osoo kufaatii kiyya ol ka'ee osoo kufe an kufuu kiyya osoo hin argin warri tiktokii dhaga'ee fuudha jechuudha. Kanaaf warri tiktokiidhaa waan sobaa hin fuudhan. Homa argan san fuudhanii fidanii maxxansanii jechuudha. Waan kana yoo amantes aman ani sii jibbisiin jechuudha miti. Maakiin akkas hin gootu maakiin narratti waan janajjantu ni aarti malee gizee ati jettu sukkaara 900 galee jechuudha. Ani yoo sitti aarillee ofii aaruu hawwii qaba malee guyyaa takka serious akka ati aartu hawwee illee hin beeku. Akka ati aartu illee onnadhee hin beeku. Amma viidiyoo amma duratti poostii godhe san iyyuu jechuudhaan waan makan kee ilaaluudhaaf mucicha poostii godhe malee jaaladheeti miti bakka jechuun nama madaaluun ni jira miti jaalala keessa bar waa hedduu jira. Saniif malee jaalalaa fi miti jechuudha. Osoo jaaladhe dheengadda si biratti akkasii kostorri ittiin jedhu waan. Amma kan isii sanii kan kee kunoo maa inni? Kun kiyya. Kan kee kun nama kalee ani ittiin deebi'inii ishii jennee qiyaamaa bulchinaa akka sa'a meeqaa muruu jaarsummaa meeqaa finnee ta'e akkuma kabbaate sa'a 2 moo dura. Yanee minaa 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 jettee laxxaftee. Okkoo an bakka jedhe bara nama maal godhe beektaa? Suuraa san isatu wali hidhee natti erge. Suuraa san isatu wali hidhee na erge. Karaa Maa kee. effii gochuun maa sun? Eh? Maa effii gochuun? Maa effii koo? Maa effii koo jechuun maal inni? Ayi sharfadinoo jalatti argee firee tana maa jechuudha? Tokko ammaa maal namni hundinuu iyyuu maa effii kenna minaamina dhee kun osumayyaan faatinu namni hundinuu koomentiin kennaafi bar maa effii kenna effii kennan jedhaniin bar kun aadiidha bar amma ibsishaa kenna nama meeqa siin jedha dhiirri nu bar yoo si dhufe ibsishaa kenna akkam jirta abboo siin jedhanii miti bar kun yaallee nokko waan ambaasa baasee miti bar. Tokkoo miti keetiin maa effii koo jedha achirratti argeera. My girl friend naan jedha jaalfadiroon ergixanyaa nan jedha. Maay, maay. Humna isuma qoy ati bar gisee akkana laaltu. Anaa isaa waliin haga sii waliin haasa'u kan haga sii waliin dadhabu kan anaa isaa waliin dadhabu argitee jirtaa qoy ati. Duubni ati gargaree fi irraa mana seensirri haga haasawa gootee jara waliin dhaqqaawotaa jirtu yoo wanni akkanaa jiraate. Mana seensisini. Hin fedhu kaa bar an amma kana bar kanumaayyuu si madaaluudhaaf poostii godhe malee anini waa fedheetii miti sin jedha bar si madaaluudhaaf bakka naan lolamu. Ni bilook na godhamu maal ta'a bakka hin jira miti jaalala keessa namni waa hedduu wal madaala bar piraankii wal godhanii wal madaalanii bar jira miti si madaaluudhaaf malee ani waan birootiif miti jechuudha. Na madaaluudhaaf. Piraankii nama piraankiin akkana namatti taa'aaf ወይም ፕራንክ ነው እንደዚህ አይነት ፕራንክ። Maal ati nama meeqatu iyyuu jaarsa meeqatu jaartii namaa waliin siree gubbaa ciisee gisee abbaan manaa tola seene piraankii jedhaan hin jirumaa. Sireerallee Piraankii siree irratti illee waliin dhufanii piraankii waliin jedhanii. Okko dhufee bar ciisee isaa ciisaa jiru gisee itti dhufee piraank kaameraan kun achi jira jedhaniin bakka akkasuma san jechuudha piraankiidha jechuudha. Amma yoo akkasi ciise piraankiin isin jedhe hima amantaa. Yaa himaa manaan an by the way nama jaaladhu tokko jechuudha. Haga waan takka qabataman irratti argutti nama dhugaan itti amanee jaaladhe tokko. Haga waan takka qabataman irra argutti. Inni Ayyee. akkas ta'e jedhanii dhaabbichaa. Ayyee amma kaasi kaasifatuu sana. Akka asirra bahin kaasash. Maa silkii harkaa qabdaa kunoo. Akkaawuntii irra hin jiru kaa tokkicha bicha irra jira asirra hin jiru akkaawuntiin bara. Asirra hin jiru ufan malee annan kaasa adii. Kaasi. Asirraa bu'ee garuu boru yoo na jalatti argite na gaafadhu. Ayyee. Walii gala. Kalaas. Naan fataattanii mee akkanatti ittiin deddeebiin jaalalateen tana busheessuuf akkanatti ittiin deddeebiin. Ayaa dhiisee na jechuun ati illee dhiisee anneen dhiisaa rakkoo hin qabu ati. Ei maakii. Ayyii. Amma ka mucattii sanii maal jedhaa jirta ati? Ittuma oofaa dhaarta moo hin dhiisatte? Tamaakii moo? Isii afaanima isii irraa caqasaan amma qoy. Irraa caqasaan. Gaafii isiin naa deebistu Utuu caqasa. isii waa kiyyarraa waa siin jette ni amanta. Garuu gisee hawaasiin jedhu na amantu akkasii. Akkasii miti. Jechuun sababa isiin sababa maaf waan kana akka gootee manaa irraa dhagahuun ni jiraami. Namni waan jiru yoo si ka ibsu ta'e ee. Kanaafiyyuu jarjaraan waa murteessuun amala sheexaanaati. Qassi jedhanii waliin haasofnee maaki maaltu akkana si godhe maal si balleesse minaan irratti xayiqaan. Si galee san booda murteessa. Geemii haa taphannu ree amma moo nama jira. Si qaxaatuu hin danda'a ree. Hin beekan. Na qixaaxaa si qixaaxaa. Carraadhaan akka fakkaate. Namni hin jiraa namni biraa? Maakiin seenteen jirtu qoy share irra godha. Copy link godha guys. Achi firimsa azzalaaree. Copy link na godha abiboche.